warroonni Saudi Arabiyaa keessa artan jechuudha. Keessumattuu kanneen shariyaa sawaa yookaan STC fayyadamtan namoonni herreega gara biyyaatti yookaan STC geessan jechuudha. Kaardii yookaan rasiida biyyatti namaaf erguu barbaadaniif jechuudha. Viidiyoon kun isin fayyada. Ashamaa harka fuunee jira jirtu hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota warreen YouTube chaanaalii Abdii Smart Too biraan hordoftan hunduma keessan nagayaa jaalalaa fi tokkummaa rabbii bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu isin jedha. Egaa hordoftoota koo yeroo dheeraadhaaf hojii bannee turre amma garuu alhamdulillah galata rabbii walitti deebinee jirra jechuudha. Akkuma baratame viidiyoo jechuudha guyyaarraa isiniif gad lakkisa jechuudha. Kana booda inshaallah egaa har'as jechuudha akkuma isiniif ibsuuf jaallata jechuudha. Keessattuu ijoollee Saudi Arabiyaa keessa jiraattan kanneen shariyaa STC yookaan sawaa qabdan herreega yookaan rasiida namaaf biyyatti guutuu barbaaddan jechuudha. Shariyaa keessan irraa kallattiidhaan akkamitti akka tiraansfar gootan yookaan akkamitti akka dabarsitaniif jechuudha. Karaa baay'ee tokko salphaa ta'een isiniif ibsa jechuudha. Namoonni reefuu gara YouTube chaanala kiyyaa kana dhuftanii yeroo taatan chaanala kiyyaa jechuudha subscribe gochuun akkasumas viidiyoo tanne like share gochuudhaan irraa fayyadamaa warroota hin beekneen biraan gahaa isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa innaa subscribe gootan ammoo jechuudha. Sakandii lamaaf subscribe gochuun keessan akka isin fayyaduuf jechuudha. Sakandii lamaaf obsitanii mallattoo bilbilaa sanis yoo isin ol baatee ol notification irra kaa'attan viidiyoon galakkisuu taargeetiidha kallattiidhaan isin bira gahaa jechuudha. Yeroo kamuu garuu viidiyoo kana laayik godhaa. Laayik gochuun hojii sakandii takkaati. Subscribe gochuunis akkasuma jechuudha. Hordoftoota kiyya maallaqa nama kabalchiisu barnoonni kun ammoo bilisa irraa fayyadamartanii. Hayya isinitti hin dheeressu galatti mangara viidiyoo kanatti isin dabarsaa. Kana gochuuf jalqaba irratti iddoo bilbila kan irra seentan jechuudha. Iddoo bilbila kanarra erga seentanii mallattoo urjii barreessitanii 1 3 4 barreessitan. 1 3 4 barreessitanii mallattoo riqichaa gootanii irra bilbiltan. Erga mallattoo riqichaa gootanii irratti bilbiltan jechuudha. Warroonni shari'aan keessan afaan arabaa ta'es warroonni shari'aan keessan ingiliffa ta'es jechuudha. Dirqama isin kan salaffaa irra jiru kana filatuu qabdan. International transfer kan jedhu jechuudha. Erga isa filattanii seendi gootan. Erga isa filattanii seendi gootanii warroonni shari'aan keessan afaan arabaa ta'es tokko hanga 13 kana keessa Itoophiyaan hin jirtu waan ta'eef isin maal gootanii 99 gootanii ammas seendi gootan jechuudha. Eegessa kun akkuma agartan biyyoota hedduu jira jechuudha. Biyyoota hedduu jira. Kana keessa ammoo yoo ilaaltan fakkeenyaaf Itoophiyaan as keessa 21ffaa argamte jechuudha. 21ffaa irratti Itoophiyaan argamti. Karaa jalaatti lakkoofsa 21 barreessitanii seendii itti gootan jechuudha. Erga seendii itti gootanii kun akkuma agartan amma jalqaba irratti Itoophiyaa qarshii 50 lammaffaan qarshii Itoophiyaa 100 Itoophiyaan bir 250 Itoophiyaan bir akkasitti jedhee deeman qarshii 500 yeroo takkaan namaaf dabarsuu dandeessan jechuudha. Herreega baalaansii yookaan rasiida CTC keessan yookaan shari'aa keessan gubbaa jiru yookaan sim kaardii keessan gubbaa jiru jechuudha. Amma erga bakka kana geettanii yoo fakkeenya qarshii 50 dabarsuu barbaaddan lakkoofsuma tokko tuqxan jechuudha. Akkasumas yoo qarshii dhibba dabarsuu barbaaddanis bakka dhibba jedhu san lakkoofsa lammaffaa irratti tuqxanii seendi gootanii ergasiin lakkoofsa haala kana jechuudha. Fakkeenyaaf haala kana lakkoofsa tokko tuqxanii seendi gootanii anamma herreega keessan qabu kaawoo rasiida keessan qabu waan ta'eef ergasiin tuqxanii gara dhumaatti achi isin dabarsaa jechuudha. Gara dhumaatti ennaa isin dabarsu karaa jalaa irratti lakkoofsa bilbila nama sanii galchitan jechuudha. Duwwaa 251 jettanii jechuudha koodii Itoophiyaatiin. Fakkeenyaaf 50 erguu fi barbaaddanii yoo ta'an lakkoofsa tokko filattanii jechuudha. Karaa jalaatti iddoo kana iddoo seendii kana yoo tuqxan achi isin dabarsa. Yeroo achi isin dabarse lakkoofsa nama sanii itti galchiif hin jedhe kan Itoophiyaa jechuudha. Kan herreega irratti dabarsuu barbaaddu. Lakkoofsa san innaa galchitan duwwaa 250 takka jettanii achi 9 jettanii eegaltanii itti galchitanii haala saniin nama dabarsuu dandeessan jechuudha. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon kun yoo isinitti tole like share godhaa. Garuu immoo viidiyoo kana sirriitti caqasatanii yaada kana fudhatan malee namoonni hedduu jechuudha. Somaa yaada viidiyoo tokkoon hubatanii gaafii fi wanta adda addaa jettaniif kanumaaf inni isin jedhe akkasii hordoftoota kiyyaa hanga si'a olimta wanti isin dhibu tokko hin jiru jechuudha. Namoota hin beekneef namoonni hanga ammaa jechuudha subscribe osoo hin goone daawwattoota jirtan subscribe godhaa please. Akkasumas
Gaaffii keessan irratti hundaa'e jechuudha. Waa'ee sawaa majjaana Itoophiyaas ta'ee majjaana as keessaa waa'ee shabakaa akkasumas kanneen moobaayilidhaan wal qabatan jechuudha. Inshallah kutaa kutaadhaan kan isin biraan ga'u ta'a. Kanaaf immoo viidiyoon kiyya asumarratti xumurama. Nagaa fi jaalala Rabbii bakkuma jirtanitti isiniif haa baatu. Nagaa naa tura. Galatooma.